Of amanuun kee salphaa miti. Garuu injifannoo cimaadha. Yoo ati ofii hin amanne namni biraa sitti hin amanu. Kanaafuu ofii kee amani. Okay? Ati of hin tuffatin ni dandeessa. Namni hundi sin amanu. Namni hundi sin dinqisiifatu. Garuu ati of amani, of dinqisiifadhu. Ati waan guddaa hojjechuu dandeessa. Garuu waan salphaa fakkaatu kamiyyuu hin dhiisin. Sababni guddaan keessa isaa jira waan ta'eef. Guyyaa tokko namoonni si tuffatan hundi si dubbatu. Haay kiyyaan akkamiin akkasitti milkaa'e jedhanii haala kamuu keessatti ati of amani, of hin tuffatin. Rakkina hin sodaatin. Rakkina keessa namni jabaan dhalata. Yeroo rakkinni sitti hammaatu yaadadhu ati nama jabaa tahuu akka dandeessu. Qorichi rakkina keetii ati of amani, ati of hin tuffatin. Guyyaan gaariin siif dhufa yoo ati jabaattee deemsa kee itti fufte. Yeroo baay'ee jireenyi si yaala. Rakkinaan si doorsisee akka ati of tuffattee of dhiistu si godha. Garuu yaadadhu namni milkaa'e hundi yeroo tokko kufee ka'ee. Atis akkasuma akkuma keessa jirtutti ka'ii socho'i. Ka'i osoo laafaa yookiin dadhabaa taate illee sababni milkaa'ina keetii hojiin si eeggata waan ta'eef. Namni si tuffatu ni jiraata. Garuu ati of hin tuffatin. Ati ni dandeessa. Ati milkaa'uuf teessa. Kanaaf baruu kee milkeessuuf har'a ka'i. Amma ka'i. Jabaadhu hojjedhu yookiin jabaadhu baradhu. Milkaa'inni kee si malee nama eeggatu hin qabu waan ta'eef. Спелой пшеницы, мне кажется, я буду вечность длиться и немного бы остановиться, но ты пахнешь морем и спелой июньской травой, и я такой несомненно счастливый и вечно живой, как